jalqabarratti akka na jaallattee hiriyoota keetti himtee hiriyoonni kee immoo na jaallachuu kee natti himani. Anis ilaalcha gaariin siif qabu waan ta'eef gaaffii jaalala keetiif bakka laachuun dhiifne. Yeroo sanatti si jaallachuu baadhus oolee bulii sin jaalladhaa yaada jedhuuf keessatti qabadhe jaalalaan si waliin turuudhaaf murteessee gaaffii keetiif deebii laadhe. Habtaamu har'as boris iftaanis akkan si jaalladhuun sitti hima. Jaalala keenya gidduu garuu maatiin keenya akka jiran dagachuun qabdu. Maatiin koo ana barsiisanii sadarkaa guddaarra naqa'uu fedhii guddaa akka qabanan isatis beekna. Kanaaf jedheetan amma maatti jaalala baqadhee jiraadhe. Amma garuu ati na jaallannaan jaalala keetiif bakka laadhee si jaallachuu jalqabe. Kun immoo maatii kootiif bowwoo mataa ta'eera. Si dhiisee jiraachuudhaaf sirraa adda ba'ee jiraachuudhaaf jaalalli na keessa jiru naaf eeyyamuu hin dandeenye. Haa ta'u jedhee si waliin itti fufuudhaaf immoo amma yaanni keenya galaa dhufuu dideera. Habtaamu maal taate? Kaleessaaf dheengadda sin jaalladhaa si malee hin jiraadhu jechaa turte. Har'a immoo jechoota kaleessa jechaa turte. Gocha kee kaleessaa jaalala kee ibsuudhaaf fayyadamaa turte sana mara dagattee akkuma nama wal nuffee irra keessaan waliin jirta. Habtaamu waan tokko sitti himuun barbaada. Gaafa qaama wal arginee ilaalcha tinaaf qabduu fi kaayyoo kee gara fuulduraa yeroo si kaafadhu akka baay'ee na jaallattuu fi narraa adda baatee jiraachuu akka hin dandeenye imimmaan kee lolaa sanatti himta. Yeroos immoo dhuguma mucaan kun na jaallataa jedheen tasgabbaa. Gaafan takka turu immoo wanti sun hin jiru. Jaalala kee gochaan akka tinatti agarsiistuun barbaada. Ati barattee hojii qabda. Ani garuu harka maatii koorran jira. Kun anaaf dhibee guddaan natti ta'eera. Kanaafuu dhuguma na jaallatta yoo ta'e isa faaniin nama oksitu osoo hin ta'in jaalala naaf qabdu gochaan akka tinatti agarsiistuun barbaada. Har'as taanaan akkan xalayaa kana siif barreessu kan na dirqamsiise jaalalaaniif ati kaleessa jalqabni goodaatti gatee deemuu waan hin dadhabeef itti yaadi. Dhuguma na jaallatta taanaan maatiin keessa maatiin koos jiru waan ta'eef karaa seera qabeessa ta'een maanguddoota ergitee na kaadhimmadhu. Achi booddee maatiin koos hin eegamanii anis bilisummaadhaan si waliin jiraadha. Kanan sitti himaa jiru kaadhimaa koo akka taatuuf malee akka wal dhiifnuuf miti. Habtaamu yaada kee akkati na beeksistuun barbaada. Dhuguma na jaallatta jireenya kee boruuf na eegda yoo ta'e waan ansiin jedhe kana raawwadhu. Ta'uu baannaan garuu walitti dhufeenya maatii koo waliin qabu akkan boreessuu fi akka maatiin koo natti mufatan nan taasisin. Boruuf iftaan waliin jiraannaa maaltu si ariifachiisee naan jetta. Boruuf iftaan kan waliin jiraachuu dandeenyu yoo har'a jaalala keenya dhugaa ta'uu isaa mirkaneessinedha. Kanaafuu itti yaadi. Ammas taanaan sin jaalladha. Atis yoo na jaallatta ta'e sammuu kootiifis yoo yaadda ta'e maatiin koo beekanii amman barumsa koo fixutti kaadhimaa kee ta'ee jiraadhee yeroon barumsa koo fixu akka bultii ijaarrannuun barbaada. Jaalala keenya beeksisuu fi ifa baafachuun nu lamaanuu fayyada malee miidhanatti hin fakkaatu. Yaada biraa yoo qabaattes na beeksisi. Sin jaalladha. Jaalallee kee Aatu Qaaraati. Magaalaa Naqamteerraa. Jaalallee koo Habtaamuudhaaf.